Namaa nu kennitanii hiraatuma giseen nu godhame aduu nu dhiite amma kana booda hiraata. Waan hin jirre isaaf innaan sin jedhu hin jiru hin jiru afaan Oromoon beeytanii? Hin agartee jechuudha. Hin agarree. Alagaan jallaa. Hin agartee Barbaada. Osuma jedhu. Nagareette. Dhiisaa dhiisaa bakka dhiisaa gattattaame. Dhiisaa maal isin agartuu? Hangaatu gattaa illee gattaa yaadis hundinuu gattaame isin. Isin duuba isinuu gattattaame. Ajaa'ibu qabatee osoo. Amma laaqaniinis dabre taakka jaa. Inni uffata qabu sana nyaadhaa isin. Amma eegaadhaa. Ati afaan hin dheeratin siin jenne. Akkana agarteedha akkatti. Usiin jennaan deemi. Na dhagaa meeti. Atuu nu wayyaa deeme xiqqoo. Takkittii na dhagaa dhaggeeffataa mee na dhagaa. Dhagaame waan siin jedhu. Laal isinis mucaan tun obboleettii teessin guddoo ni beektan. Isin guddatti maal hin beekne? Waan isin isin jettu isin if beeytee jirti. If beeynaanoo isin loltee Isin beekaa badiirraa dabadhaa jechuu jirti. Isin beekaa illee. Itti deemu godhataan badii. Ati Isin takka jirta biraa. sii taafaan magartuu miti. Osoo hiyyeessi. Siitu afaan dheerachuu jira. Obboleettii guddoo kabajuu qabda. Maaliin godhan? Atis kabaji. Waan isin isin jettu akka dhageessu. Atis dhageessee akka isaan sababa hin barbaanne jaarsa harree irra kaayya waan sababsatu haa dhabu. Fuutee waa hunda qof gooteeti dalagaa jetta. Waan isaan siin jaan hundaa'u itti kanni. Duban kan wallaahi isaa. Yoo hin beekne hoo? Sababaaf bar dubbii godhu jiran. Mee isaan- usii mee. Sababaaf dubbii godhu jiran. Usii mee si tana. Waan isaan siin waan Hojii wal Waan isaan keetii. jedhan. Dhaama keetii. Ni harkattaa osoo. Maali namatti dawwala? Namatti dawwalu jira? Dhageessee? Laali nama dawwala. 36. Hojii nu beekti dura. Karaa saatitti xiyyee yoo jirti. Jalaa kaasee. Dhaggeeffadhaa. Waan isin isin jettu dhageessanii Jalaa yoo isin haasoo nyaata maal godhaa isin isin hin jettees Osuma. hoggaa barumsa irraa galtan nyaata dalaydanii har'aan baanu beekadhu Duraan isin har'aatiin dalagaa gara fuulduraatti nyaata dalaydanii. Ati afaan hin dheeratin siin jeemti. Sitti himee bari yaabu. Yoo isin nyaata dalagaa isin hin jettees Afaan nyaata kamiin dalaydanii. dheeradhe? Yoo isin mana xaragaa jettees mana xaraydanii Xarayina reefu. wal kabajanii akkasitti nutillee hin kabajamna. Dhaggeeffadhaa mee nutilleen akkasi kabajamnaan ilmaan kabajaa qabu akkasitti taatan wal kabajaa wal guddisaa guddoo teessanis kabaja ni dhageessee isin isii anaatu itti dubbata. Haasoo hatu dhagoottiin jiran. Isinitti hin dubbattu isin anaatu itti hima. Anaatu itti hima. Amma kaati wama jiru lallaalaa fidaa waanuma ganamaaf illee haa ta'u akkanatti olle egaa amma hiraata eeggachuu hin dandeenyu kaa laalaa mee waanuma jiru mana keessa. Yeroo sana yoo si fidan dura. Fidu fuuka boodenna. Ni na deema. Har'aaf itti hime bar. Hangaa ta'u ijoollee tana hin loliniin atis. Ijoolleen tun akkuma jijjirti booda kana hin loliniini. Qoonqoon takka hin jirtu beektee waan ganama irraa hafe malee kun. Hayi waanuma jiru fitaa kaa. Hayi si usiitiin. Hayi waanuma jiru fitaa. Ifi baataa amma. Ijoolleen tun waan isin reebtan jettu ni dhageessaami. Yoon bee mana kanatti na nagartanii. Kanaafuu hin loliniini waan isaan balleessanis hoogganan dhufe natti himta. Ayyee. Ati uleedhaan itti hin fiigin. Saniifuu waan isaan godhuu qabanis ka fuutee jaayisa gootee fi itti kennita waan kana godhaa kana godhaa. Egaa barumsa isaaniitti irraa dhufan san booda haa qo'atan. Barumsa isaanii haa laalan san booda. Ammoo gara fuulduraatti waan isaan hoggaa mana barumsaa irraa dhufan nyaatan qopheessitee fi teessiftee kan ni taatu. Akka isaan telefoona hin laayine ammaas ni gorsitu. Telefoona dhiisaa daftara keessan laalaa jettaan. Mana san seenanii daftara isaanii haa laalan. Haa tattaanii televiziyoona laaluu fi telefoona laaluu fi maree maree mashaakila akkanaa kana hin fedhu. Dhageessee? Baay'eettiin hima isaanittis sittis himuutti hin jira. Saniifuu. Hogga isaan dhufan barumsa keessan waan dalageen hoggaa fixan karaa qo'annaa isaanii karaa barumsa isaanii haa deebi'an. Reetu Maal jettee? Maali maal godhu jirtan? Godhu jirra amma kalaas xiqqoo booda ni finna. Waan lafa siin dhufne. Booda waan nuti nama dubbisuu kanaa nu dhorkanii telefoon illee nurraa fuudhanii. Nuyi telefoona isaanii nu bite. Wayi Ni garta. Sanuufee waanuma kabaji xiqqoo kanatti waan jee. Naa. Booda beekteen aangonumaan booda gabboo deebisan. Dabalee hin jira siif ta'u. Waliinuu. Oloo Museen ni jiraati. Shaayiin ni jirti humna. Olitee ni nyaadhu. Kanuma dhiyeessuma kanatti turtanii? Qaraasa kana. Qaraasa. Maal haasoo jirtan isaa ala kana? Waan takka. Asii as gabbaatanii? Waan takka haasoo hin jiru. Waan isin dalaydanii bittan hin garre onuu waa duraan hangaatuun dalaydii. Haasawan isis maal? Yoo hojii Maal inni isin haasoftan? Maal maalattanii maal daleen akka taasiftan? Waan kanaas ni bara. Waan isin haasoftan hin dhaga'an. Naa waan Maal akkana gurgurumsitan? Kushiinaa seentanii? Namni kun hojii haasawuu hin danda'u. Anaaf isheen tola biyya deemu. Yeroo dalagaatii miti. Yeroo Naa taa'an waan barumsa irratti nyaata yoo wal raasuu mari'attan. jira malee waan takka miti bara obboleessa. Yoo wal mari'attan rakkoon qabu. Naa waan takka haasoo hin jiru. Nin dhagaa Waan waan isin nyaata haasoftan. raasuu jira. Ayyee amma nyaata dhufee fi osoo nyaata afama. Haa si kan nyaadhaa amma nyaatan? Naa nuti quufa qabna. Qofa namnaa. Maaltu isaan quuftee iyyee? Kanaas nuti si nyaannu akkas taanaan. Maaltu eessaa nyaattan? Maaltu warra nu hidhe nyaadha. Eessaa nyaattan? Bakka irraa nyaattan natti hima. Afaan qabu. Mana barumsaatti dhuftanii nyaattanii eegalattan? Maaltu isin eegan achitti? Namaan waan. Eessaa? Qoonqoo nyaatan biqilaa nyaatan Har'a bal'aa. dubbii fidanius. Eessaa nyaattan nyaata? Siin jee mara. Eh? Hojii ulfaan. Eessaa nyaattan? Nyaata eessaa nyaattan natti hima. Nyaannee si jedhe. Eessaa? Beekaan Basi si nyaanna jedhe. namni. Eh? Beekaan si jedhe qofaan qabu. Maaltu nu gubsitu? Ana haasawuu maqaa isaa nu qoftee jira. Akkam? Halas kan yoo tane dhiisan. Hola dubbii jee yoo haasawaa kan quuftee. Maali waan isin lollee jira? Laa isin tumaan uffatanii anumarra jirtanii. Ayya kottaa nyaata amma. Beekaan qabu. Amma quufa qabna dhiisan Dubbii nyaanna. isaati kottaa nyaata. Hangaatu ijoolleen tun akkam jijjiirtisa? Akkuma ta'e. Eh? Amma tan jira isin asii Hangaatu fa'i. Kaa nyaata. As deema illa. Maal ta'e? Maali nyaata kanaatu hin ta'ini wanni diddanii maali? Naa naa naa. Eh? Shaayii sitti nuu qicame? Qola sana. Kai fide haati. Haa fidaa. Ati fide kai. Qoonqoo dubbatanii. Kai jedha Nyaata irratti itti godhanii? Woo waa gartee. Badala isaa qoonqoon gaafsii fide haastu. Isaan gaafsii haastu. Nyaanni as deema fi. Haa shaayii nuu qicame? Maaluma mana dhalaan itti ol geesse duraanuu shoomboon hin bilchaattu yaani. Wannummaa ati fidi ati fidi ati fidi ati fidi maal? Afaanuma ijoollee tanaatu wallaallee. Uuma isaan irra jiranu. Burcuqqoo bituu fi lamatti akka teesse. Siifin dhiqa kan dhufan dhiqu xurii fida. Haa itti dhiqime. Akkuma takka bittaadha. Taasisaadhaan harka qaban kaanii fudhachuu. Akkamiin akkamiin daddarbitaate immoo. Malee. Akkaataa qabdan wallahi. Nyaata nyaadhaa amma nyaata nyaannee wal gaafanna. Waan isaa qochiistan. Musaa nyaadhaa yoo haas. Qoqoo guddeeti taa ganama nu nyaachiste. Osoo gubu. Osoo jechuun guddinaa. Yalla. Nyaata nyaata. Hin taane mi nyaanni? Sababisiitiin gubaa nyaadhu sanuu qaanfattu. Guddee qofee. Yaa boossi ijoollee sanatti ol ol faafi. Haa? Itti dubbadhu. Anfira ni hin dubbadhu. Irra lasqaa fidaana lassaqa alaasus. Maaliif haasa? Maaliif haasa? Isin lameenuu Quufnee haa. jala guurtanii namni isin jala guuru hin jiru. Bakka irraa nyaattan ganaan isin gaafadha. Nyaanni? Quufnee teessan tana. Oi. Nyaanni ni ganama dubbaa akkamii nyaata? Nyaachuudha akkanatti. Karaa takka takka tuutanii biraa yaadanii. Irraa ka'ee nu gaasii finaa bitaanii. Naannoo si bita dhaabbadhu. Maalatu bittu isaan qatta. Maaliif hin qaban? Wayini isin qofa. Kalaas nurraa baasaa immoo. Baasaa. Duraan osoo hin taane gaafa ishee Dubbii teessanii na quubsi. Baasaa hin baamu dura. Qoonqoo maal nyaannee mi qoonqoo hin nyaanne? Qoonqoo nu keessa dabarsitanii. Nyaata ganamaa nu kennitanii iraatuma iseen nu godhame. Aduu nu dhiite ammayyi. Kana booda iraata.